لله رب العالمين، صلوات ربنا وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kuni tafsiira suuratu Naba. Bakki irraa kaafnu: يوم يقوم الروح والملائكة صفا. يوم يقوم، يوم guyyaa، يقوم dhaabbatu، الروح Jibriilii fi والملائكة malaa'ikaan illeen. Jibriil wanni adda isaa dubbatamee fi malaayikaa keessatti irra caalaadha. Kanaafu يوم guyyaa، يقوم dhaabatu، الروح Jibriilii fi والملائكة malaayikoonni illeen. Wanni addatti Jibriiliin dubbatee eegasii malaayikoota illee dubbatee fi jaratu addaan jiraa jechuufi miti. Jibriil illee malaayikuma haa taatu, inni guddaalleedha, akkasumallee ammoo sadarkaa guddaallee qaba. Kanaaf malaayikaa keessaa addatti maqaa isaa dhahe. يوم guyyaa، يقوم dhaabatu، الروح Jibriilii fi والملائكة malaa'ikoonni illeen hundi isaanii صفا tarree galoo haala tayaniin. Jibriili fi malaa'ikoonni illeen صفا tarree galoo haala tayaniin, hiriira dhaabbatoo haala tayaniin, tarree galanii hiriiraan dhaabbatan guyyaa qiyaamaa san akkana. Duuba guyyaa san لا يتكلمون hin dubbatan. لا يتكلمون hin dubbatan. يوم guyyaa، يقوم dhaabatu، الروح Jibriilii fi والملائكة malaa'ikoonni illeen صفا tarree galan, tarree galiinsa. صفا tarree galan, tarree galan, tarree galiinsa, hiriira dhaabbatan, hiriira dhaabbatiinsa, yookaa akka duraan je'e san: يوم يقوم guyyaa dhaabatu، الروح Jibriilii fi والملائكة malaa'ikoonni illeen صفا tarree galoo haala ta'aniin لا يتكلمون hin dubbatan. Namni tokko tarree galee dhaabbachuu malee, hiriiraan dhaabbachuu malee, لا يتكلمون hin dubbatan guyyaa san. Baanaa beeki, لا يتكلمون guyyaa san لا يتكلمون hin dubbatan إلا من أذن له الرحمن، إلا malee، من أذن له الرحمن، من nama أذن hayyama godhe malee، له isaaf، الرحمن Rabbiin، وقال ka jedhe malee، صوابا قولا صوابا jecha haqaa، وقال ka jedhe malee، قولا jecha، صوابا dhugaa. Guyyaa sanii nami tokkon dubbatu nama ulaagaa lamaa argate malee, nama waa lama qabu maleedha. Shartii lama jechu namni tokkon dubbatu. إلا بهذين الشرطين shartii. Ulaagaalee lamaan kana malee tokko ee ibaluu maanguddummaa dubbannaa magantaa goonaa shafaa'aa ibaluuf dhaabannaan hin jirtu. Namni tokko abbaan fedhe nama waa lama Rabbirraa argate malee tokkoffaa Rabbirraa hayyama argatu akka dubbatu. Yoo jaarsummaa magantaa namaan dhaabadha jedhe Rabbirraa hayyama argatu. Rabbi isaa hayyamu jechuudha. Lammaffaa yeroo san jecha gaarii jechuu bas jecha dhugaa tokko jechuu ulaagaa lamaan tanaan malee namni tokko hin dubbatu. Ulaagaa lamaan tanaan malee namni tokko hin dubbatu. Laa yatakallamuuna hin dubbatan illaa man adhina nama hayyama godhe malee illaa malee man adhina man nama adhina hayyama godhe lahu isaaf arrahmaanu rahmaan Rabbi subhaanahu wa ta'aala ka addunyaa keessatti waa hunda rahmata godhaa ta'e waqaala ka je'e malee maleen illaa sanii wal qabatti waqaala ka je'e malee maali sawaaban qawlan sawaaban jecha sawaaban qunnamaa ta'e Qawlan jechuun hiikkaa keessatti dhufti. Waqaala ka je'e malee sawaaban jechuun qawlan sawaaban jecha dhuga'aa kan ta'e. Kana malee. طيب. وقال صوابا جتشون وقال قولا حقا جتش وقال كجئ ملي صوابا Qawlan sawaaban Qawlan haqqan jechuu Qawlan jecha sawaaban jechuun haqqan dhugaa tahe malee. Guyyaan san hayyama qabaatu wanni atin dubbatte sun waan dhugarratti hundaaye qofa ta'u. Takka'uu ammoo Atin achitti hayyama qabaatu akka dubbattu Rabbi hayyama sii godhu akka jaarsummaallee magantaallee nama dhaabbattu hayyama Rabbiin sii godhu ulaagaa kanaan dubbataa. Ulaagaan lammaffaadha jecha gaarii jedhuu jenne jecha dhugaa ta'e achitti yookaan nama addunyaa keessatti jecha gaarii jedhe tahu jedhan. Tokkoffaa dubbachuudhaafi hayyama qabaatuudha. Lammaffaa hoo nama addunyaa keessatti jecha dhuga'aa jedhe tahu. Jechi dhugaa sun maali? Kalimatu tawhiidi. Jecha tokkummaa Rabbiiti. Laa ilaaha illa Allahu Muhammadun Rasuulullah. Nama kan haqaan gabbarame Rabbiin malee hin jiru je'ee itti amanee jecha kana jedhe addunyaa keessatti nama jecha kana jedhe ta'uu qabaa jechuudha. Jecha kana yoo hin je'in kaafiraayyuu namni magantaa guyyaa san dubbachuu hin danda'u. Akkana. Waqaala ka jee malee addunyaa keessatti qawlan jecha sawaaban haqqan dhugaa ta'e sun jecha tawhiidaati. Jecha kalimatu tawhiidii jecha tawhiidaati. طيب ذلك اليوم الحق ذلك اليوم wanni waan dhuga'aa malee hin dubbanneef maaliif Zaalika al-yawmul haqq. Waan guyyaan sun guyyaa dhugaa qofa ta'eef, guyyaa haqaa qofa. Akka addunyaa keessallee malaammaltummaan hin jirtu. Haqa malee jechuudha. Takkaa'uu zaalika suni Guyyaan nuti isinii himne sun eewwa guyyaa san keessa Jibriil dhufee malaayikaan dhuftee hiriiran dhaabbattee tokkochi namaa waan dubbatu nama hayyama argatee jecha gaarii jedhe malee hin jenne. Zaalika suni kan dubbanne sun ka himame suni. Al-yawmul haqq. Guyyaa dhugaati. Dhaalika ka himame suni al-yawmul haqq guyyaa dhuga'aati. Al-yawmul haqq guyyaa dhugaati. Ka kijibni isa keessa homaa hin fayyanne. Walaa yanfa'u fiihi al-kadhib. Isa keessa kijibuun malaammaltummaa oofulleen hin ta'u. Kana. Dhaalika al-mawsuufu himamaan suni ka keessa malaa'ikaalleen Jibriililleen dhufanii hiriiran dhaabbatan ka hayyamaan malee hin dubbanne kan nama jecha gaarii je'e malee hin dubbanne suni al-yawmul haqqu guyyaa dhuga'aati jechu. Guyyaa dhuga'aati. Takkaa'uu dubbii duraatiin wal qabata karaa biraatiin. Wanni guyyaa san nama dhugaa dubbate malee irraan fuudhamneefi dhaalika al-yawmul haqq. Waan guyyaan sun guyyaa dhugaa ta'eef. Waan guyyaan sun li'anna dhaalika al-yawm guyyaan sun huwa al-yawmul haqq guyyaa dhugaa waan ta'eef. Duuba faman shaa'a faman abbichi shaa'a fedhe faman namni shaa'a fedhe kamaan fedhe Ka maal fedhe? Faman namni shaa'a fedhe maal fedhe? Annajaata nagaha bahuu kan fedhe. Balaa guyyaa qiyaamaatirra, azaabarra, itti gaafatamarra, balaa guyyaa sanii hundarra nami nagaha bahuu barbaade nagaha bahuu fedhe jechuu bar. Faman namni shaa'a fedhe maali annajaata nagaha bahiinsa maal godha ittakhadha tolfate ilaa rabbihi gama rabbii isaatitti ma'aaban deebii jechuun haa tolfatu jecha dubbiin keessi haa tolfatu jecha faman namni shaa'a fedhe annajaata jechuu hiikkaa keessatti kaas dhufu annajaata nagaa bahiinsa kan fedhe ittakhadha godhate yookaa tolfate ilaa rabbihi gama gooytaa isaatitti ma'aaban karaa jechuun marji'an deebii ma'aaban sabiilan karaa tolfatuun akkam asumarraa waan gaarii haa hojjatu jechuu gama gooytaa isaatitti karaa tolfatee yookaan haa tolfatu jechuun bilcamali saalih Hojii dansaa hojjatuudhaan gama Rabbitti karaa haa tolfatu. Hojiin dansaa waan xiqqoo miti. Laa ilaaha illallahu afaanin jechuu arraballeen jedhanii qalbiin dhugoomsuu waan laa ilaaha illallahu Muhammadun Rasuulullaahiin ajajje hojjatu, hamturraa fagaatu, waan kheyrii hundaa hojjatu, waan xiqqoo migaa al-amalu saalih wanni jedhan waan hagana hin jedhamne bar. Kana hojjachuudhaani gama Rabbiitti karaa haa tolfatu. Faman namni shaa'a fedhe maal fedhe annajaata nagaha bahiinsa. Yookaa hoo faman namni shaa'a fedhe maal fedhe ittikhaadha marji'in hasanin jechuu itti finna. Ittikhaadha tolfatuu marji'in maahessa yookaa deebii hasanin dansaa. Namni waan akkasii godhachuu yaade faman namni shaa'a fedhe ittikhaadha godhachuu yookaa tolfachuu. Ittikhaadha tolfachuu marjicin hasanin marjicin deebii hasanin dansaa namni fedhe ittakhadha kunoo maarree innuu tolfate gaa ittakhadha tolfate ilaa rabbihi gama gooytaa isaatitti ma'aa Ma'aaban deebii. Maalin deebii akkamitti tolfata? Bilcamali saalih hujii dansaadhaan. Innaa nuti anzarnaakum isin dinniinne innaa nuti Rabbiin akkas jedha beeki. Innaa nuti anzarnaakum isin akeekkachiifne anzarnaakum Khawwafnaakum isin sodaachifne, akka isin sodaattanii eeggattan irraa gortaniif jecha jechuu bar. Innaa nuti anzarnaakum isin akeekkachiifne je'a Rabbiin keenya uf guddiseetii bar. Ay fi haadhihi suuraa Suuraa tana keessatti innaa nuti anzarnaakum isin baqachiifne hadharnaakum isin baqachiifne hadharnaakum isin akeekkachiifne maali cadaaban qariibaa cadaaban adabbii qariiban kaluu tahe. Adabbiin kaluu ta'e maali? Wanni dhugaan dhufaa jiru hunduu qariib dhuga kaluudha. Wannummaan feeteyyuu fuulduraaf eega dhufaa jiraatti homaa fagoo miti kaluudha. Innaa nuti anzarnaakum isin akeekkachiifne cadaaban Azaaba qariiban kaluu tahe yawma yanzuru azaabni sun ka argamu yawma guyyaa yanzuru laalu almar'u namtichi guyyaan suni azaabni kaluu ta'e suni yaxsulu ni argama yawma guyyaa yanzuru almar'u yanzuru laalu almar'u namtichi maa qaddamat maa waan qaddamat dabarfatte yadaahu harki isaa lamaan jechuun namni aadaa harka lamaanii waa carraaqata. Harka lamaanii waa hojjeta. Waan harki isaa lamaan addunyaa keessatti dabarsite guyyaa laalu jechuun guyyaa argu san jechuudha. Guyyaan azaabni sun dhufu yawma yanzuru almar'u yawma guyyaa yanzuru laalu Almar'u namtichi maa qaddamat waan dabarfatte yadaahu harki isaa lamaan. Azaaba guyyaa san kaluu ta'e ka guyyaa san dhufurra isin akeekkachiifne. Wayaquulu ammallee ka jedhu alkaafiru kafraan Wayaquulu ka je'u alkaafiru kaafirtichi yaa laytanii yaa haa'ulaa'i yaa haa'ulaa'i alqawm yaa ummata kana lallabee akkas jedha yaa jechuu kana harfu nidaa'in Qubee lallabaati. Yaa kanaan lallabanii bar. Amma namtichi kaafiraa kun sheenaweetii yaaddawee hawwee wayaquulu ka je'u alkaafiru kaafirtichi yaa laytanii yaa haa'ulaa'i alqawmi Yaa ummata kana laytanii yaa hawwii tiyya laytanii hawwii tiyya laytanii mukkuree tiyya kuntu turaabaa kuntu osoo tahee. Turaaban biyyee. Yoom? Osoo addunyaa keessattuu nama ta'uu dhabee biyyeefaa dhagaafaa ta'e. Nama waa bee. Yaa haa'ulaa'i alqawmu jechuu wayya. Ee bar namni guyyaa sanii akkaataa lamaa lallabaa deemaa jedhan namni guyyaa sana. Tokko kama jenne kana. Haa'ulaa'i alqawmu yaa ummata kana jedhee waan seenaa isaa iyya'aa lallabaa deema. Lallabaa iyyaa deema jechuudha. Kuun ammoo nama kitaaba isaa mirgaan kenname galmee bareedduu argatee kabajaan mirgaan yoo argatellee namni lallabaa fiiga jedha. Laa nama mul'ifachaa deema naa laalaa jedhe. Subhaanallah. Gaaf tokko waan san gaaf tokko himee jira. Namichi wayii saahiba kiyya Riyaadiin ta'a beeyta. Turre zamana asiin dura Riyaadiin dhufee jedhe achitti kaampaanii wayii hojjeta. Fayyaa dhabe jedhe. Fayyaa dhabeeti yoo haakimii an gaafadhu waan isiin na gaafattu waan fagoo waan hin dandeenye wayii na gaafatti jedhe. Na biratti waan ulfaatu wayii. Amma akkuma ta'ettu hayyama gaafadhe haakimi dhaqaa jedheeti daarekteera hayyama gaafadhe jedhetti manaajira. Maal jedhanii itti gaafatama kaampaanii san hayyama gaafadhe guyyaa akkanaan dhufu na hayyama guyyaa agasii jeeti hayyama gaafadhe jedhe. Namtichi hayyama naa kenneeti Awuu kunnoo gamoo meeqaffaatiin na waamee hayyama naa kenne jedhe. Guyyaa akkasii hayyama qabdaa naan jedhe jedhe. San qofaa miti jedhee riyaala 4000 moo akkas naa kenne jedhe. Amma ani gammade jedhe amma ani. Duraanuu waan itti yaalamu hin qabu jedhe ani dhiyoo dhufelleedha. Akkasi gammadee yeroo achi gabbahu nama jiru kana hundaa ittuma jiga jedhe gammadee sanaa kaanitti jiga salaamu alaikum. Kun kaafiraa, kun islaamaa, kiristaanaa maal hin jiru jedhe. Idaan gammadee gabbee jedhe nama jiru kana hundaa salaamu alaikum. Achiin fagoo deemullee salaamu alaikum jedhaan jedhe. Kanattu hin dhiyaanne. Kaan ammoo asiitti jiga jedhe hin gammadee beeke. Ibni Aadam kana miskiina jamaa keenya. Inni nama gammachuurraa akkas ta'e. Amma ta guyyaa qiyaamaa tana nami gammadee nama hundaan haa umuqra'u kitaabiya. Mee hoodha galmee tiyya tana namuu dubbisa. Kaanii kaanii kennaa. Deemaa beeytu rabbi galmee teena mirgaan nuu haa kennu. Kunillee duuba rifateeti ka kaafiraa kun jechuun. Rifatee akkasii duuba lallabaa deeme. Yaa haulaa ilqoom yaa ummata. Mee asitti wayita balaa wahii argamu laalaa wayita subhaanallah wayita amma waa argitan bakka lolli wahii jiru xiqqaattee xiqqaattee namuu karaa foddaa adda addaatiin nima agarraami karaa televizyiinaati wama arginaami yookaan viidiyoo nu biran geetti balaa wahii yoo gadi buute nami dhama'ee kun iyyaatuma arge haasawaa kun booya'aa akkuma arge ta'an deemuti akkasii bara. Allahu musta'an. Beekee aqlii godhatee waa dhagahee guyyaa akka kanaa kana kaafamee itti gaafatamu ta'uu baadhee odoo biyyee ta'ee maal qabaa jedhee hawwa. Yaa leeytanii yaa ummata yaa tuuta leeytanii mukuroo tiyya kuntu osoo tahee turaaban biyyee asiin dura. Yookaan ammoo guyyaa san je'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jiru hundaa beeyladaallee hundumaayyuu gaafate rakkoo jedduu isaanii hundaa Rabbiin keenna laalee ta wal miitillee miidhaa irraa fuudheefi Subhaanallah waan je'an horiin gaafa qabu ka gaafa hin qabne yoo waraanellee Rabbiin guyyaa qiyaamaa irraa kaffalaaf je'an. Waan kana hundaa Rabbiin irraa kaffaleeti biyyee tahaa je'an duuba. Biyyee tahaa je'eeni eegasii biyyee taha wanni sun khalaas. Namni kaafiraa waan kana argee hoo osoo ibidda seenuu baadhee akka bineensota beeyladaa kana biyyee ta'e maal qabaa jedhee hawwa duuba. Laytanii yaa mukkuree tiyya, laytanii yaa hawwii tiyya, kuntu osoo tahee turaaban biyyee. Guyyaa hardhaa kana akkuma bineensonni beeyladoonni biyyee ta'an kana osoo biyyee ta'e jedhee hawwa. Yaa Rabbi najaa nu baas, yaa Rabbi nagaha nu baas, yaa Rabbal aalamiin. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك يا رب العالمين. اللهم نجنا من عذابك، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم نجنا، اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم يا رب العالمين نسألك بوجهك الكريم الجنة ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم نجنا من عذابك وعقابك، اللهم نجنا من عذابك وآباءنا وأمهاتنا والمسلمين جميعا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.